bira guya kuma olura obdike kesa guya tokolu nafaya manaki kesa guya tokolu nafaya Galata galchina finoti hundu magarara isa durati fudatama gari akanof tawfi ulfinaf sodago nagaan waaqayyo hunduma keessanii fata'u nuyi warri iddoo kana jirru akkasumas viidiyoon keenya kun isin qaqqabee carraa dhaggeeffachuu kan argattan sababa har'a iddoo kanatti walitti qabamne gabaabinaan kan isiniif ibsinu booda waan tokko goonetu gabaabinumatti xumurra guyyaa har'aa kan walitti nu qabe waldaa burqituu wangeela ifaa onlaayiniiti. Waldaan burqituu wangeela ifaa obboleessa keenya Abdii Boonsaa koree waldaa sanaati yeroo dheeraaf tajaajilaa kan ture bakka buufattee karaa obboleessa keenya Abdiitiin as Finfinneetti walitti nu qabdeetti jirti. Iddoo kanatti kan walitti qabamne hundumti keenya yoo tajaajiltoota biyya keessatti waldaa garaagaraa irratti warra tajaajilaa turreef jirrudha. Haa ta'u malee waldaa burqituu wangeela ifaa keessatti yeroo garaagaraatti walitti dhufeenya waldaa sanaa wajjin qabnurra kaan keenya miseensa tajaajilaa yeroo guutuu waldaa sanaa miti bakkeedhuma teenyee yaadaan gorsaan kadhataan akkasumas dhimmoota biyya keessatti hojjetaman irratti yaada garaagaraa kennuudhaan bukkee deemu dhaabbanne jabeessaa kan turredha. Waldaan sun warri kun warra waliin tajaajilaa turanii iddoo guddaa qabnaa fi yaada jiru calaqqisiisudha. Kaan isaanii immoo tajaajiltoota yeroo guutuu kan abbaa hafuuraa waldaa sanaa ta'uudhaan kan walitti qabamnedha. Egaa waldaan burqituu wangeela ifaa tajaajiltoota kanarraa sooramneerraa nu barsiisaniiru, nu gorsaniiru, jajjabeessaniiru waan ta'eef waan jennuun qabnaa jechuudhaan obboleessa keenya Abdii bakka buusanii erganiiru. Yeroo dheeraa yeroo miidhagaa waliin dabarsine ganamaa kaasne sagantaa waliin taphachuu waliin haasa'uu akkam jirtu maalirra jirtu jennee walii keenya gaafachuu waa'ee tajaajila waldaa onlaayinii carraa waaqayyo nu kenneen waan garaagaraa kan keessa darbine wantoota fooyya'uu qabu akka qaama dadhabinaatti kan ture wantoota cimina qabu kan itti fufuu qabu waldaa onlaayinii irratti yaada garaagaraa kaafnee dubbataa turre taphataa turre erga taphannee kaan immoo nyaataaf dhugaatii yeroo dabarsineera yeroo miidhagaa waliin sooranneerra afeerradhuma waldaa kanaatiin baay'ee nuti tole baay'ee gammanneerra xumura irratti waldaan kennaa addaa nuuf qopheessitee nuuf kenniteetti kennaa keenyas gammachuudhaan simanneerra waaqayyo guddaa godhee isaan haa eebbisu. Xumura irratti yaada bal'aa duraan kaasnee dubbataa turre walitti qabuudhaan namni waaqayyo barsiisan Abdoo yaada kan keenya cuunfee waldaa sanaaf ergaa kallattiidhaan erga dabarsinee booddee nus immoo kennaa dabarsinee gumaachuu qabna. Baay'ee kan nu ajaa'ibu sila yeroo laaqana keenya nyaannu baay'ee kolfaa turre isin biddeen hafuuraan nu soortanii dubbii waaqayyoo nu nyaachistanii mee immoo isin immoo foon isin keessanii dadhabe inni sagalee dheeraa baastanii dubbattan sun waanuma suma tokkollee abuqachiisu waan jedhu ergaa guddaadha kan darbe gama biraatiin baay'ee namoonni waaqayyoo dabaree sila wantoota dinqisiisoo garaagaraa dubbataa turan wanta laphee nama tuqu hojii jajjabaachuudha. Fakkeenya guddaa fakkeenya ajaa'ibsiisaadha kan nuti illee eegne akkasitti walitti nu qabanii ni dubbatu inni maaliif hamma kana waan guddaa akkasii goonee waan jiruuf jechuu hin qabnu isaan garuu xiqqaan nuti goone guddaa fuuldura isaaniitti ta'ee walitti nu qabaniiru kun barumsa guddaadha. Yeroo baay'ee waldaa biyya keessatti namoonni waan tajaajiltootaan tajaajilamuu barbaadu haa ta'u malee tajaajiltoonni kun maal keessa jiru jedhee namoonni yeroo garaagaraatti barbaacha akkanaan gahu warra waaqayyo isaanii hafuuraa
dubbanne malee tajaajiltoonnis daawwatamuun isaanirra eegama baay'ee. Namni akka mana isaanii deemee isaan daawwatu barbaadu garuu tajaajiltoonni keenya maalirra jiru isa jedhu yeroo baay'ee iddoo baay'eetti hin ka'u kun fakkeenya guddaadha. Waaqayyo guddaa godhee isaan eebbisu akkasumas waldota onlaayinii obboloota keenya biyya ormaa jiran hunda isaanii waldaa kam keessa iyyuu warra jiran waaqayyo isaan eebbisu jennaan. Gabaabumaan gara barsiisaa abdoottiin isin dabarsaa waan gabaabaa ergaa gabaabaa bakka buusaanis dubbatanii sagantaa keenya guyyaa irraa xumurra. Ayyee gooftaan bara keessanaa eebbisu obboleeyyan kiyya biyya ormaa keessa warri jirtan keessumaanuu waldaa burqituu wangeela ifaa geggeessitoonni jala sanatti tajaajiltan saba geggeessitan waaqayyo bara keessanaa eebbisu. Karaa obboleessa keenya abdiitiin akka tajaajiltoonni wal arginee ibjaan ijattis waliin mari'annuuf waliin taphannu isintu godhe. Mudhanni kun mudhata dur waldaan kiristaana durii qabdudha. Kana sirrii nuu qabaadha. Waldaan kiristaana durii kan qabdu isinidha amma deebiseetiin seenaa kan hojjetaa jiru jechuudha. Akkuma obboleessi keenya dubbatan bara kanatti miseensi nan gobanyaanee amana koon dhufan tajaajiltoonni jedhani garuu miseensonni immoo tajaajiltoota hin gobanyaan. Kana waan gaarii gootanii waaqayyo bara keessanaa eebbisu. Namoonni baay'een immoo isinirraa waan guddoo baratu jennee abdii guutuu qabna. Amma nus waan guddaa nu gootanittan waaqayyo waan guddaa isinii haa godhu bakka jirtanitti isiniin jenna. Nus immoo tajaajiltoon kun immoo yeroo guutuudhaan waldaa burqituu wangeela ifaa keessatti tajaajilu kun immoo yerootti immoo wal arguudhaan akka seenaatti waan baay'ee wal keessa dabarsine waliin dabarsinee jirra ammas waliin dabarsina. Erga isin waan nyaataa garaa keenyaa waan isinii ta'an jettan nuu kennitanii nullee walii gallee akka tajaajiltootatti tajaajiltoonni burqituu wangeela ifaa jechuus dandeenya waan seenaa isinii ta'u sagalee waaqayyo isinii kennina jechuudha. Sagalee waaqayyo waldaa burqituu wangeela ifaatiif karama obboleessa keenya abdii boonsaatiin kennaa jireenya soora lubbuu keenya isa bara baraa isiniif laatuudhaaf nullee qophoofne jechuudha. Nun jalaan tuffattan sagalee waaqaan tuffatamu isan dhumannedha. Isa isinii kennina. Kanaaf gabaabumatti rikirdiin dheeratee akka isinii bu'uudhaaf isin rakkifne kennaa kan isinii kennina. Waaqayyo isin haa eebbisu tajaajiltoonni barri keessan haa eebbifamu. Obboleessi keenya. Akkasumas nullee waan isaan nuu kennan kan nu nyaachisan nu obaasan qofa otoo hin taane tajaajiltoonni waaqayyoo kun yeroo iddoo aarsaa dhaabbatan yeroo konfiraansii tajaajilan huccuu isaanii illee jijjiirrachuu qabu. Fuula namoota tajaajilanii fuulduratti faara tolaa ilaalamuu qabu jedhanii suufii kana fakkaatu nu gumaacha biiroo. Waaqayyo guddaa isaan haa eebbisu isin haa eebbisennaa suufii nu kennitanitti guddaa gammanneerraa. Kan nama ajaa'ibu filannaan keessanillee gosa uffatichaa baay'ee sadarkaa isaa kan eeggatedha. Kanarraa maal argina nuti? Jaalala guddaa nuuf qabdan amma nuti isiniif goone caala waan gaarii akkasii nu yaaddan kan nuti arginudha. Karaa biraa immoo ammam akka tokkummaa amantootaaf tajaajiltoota dhiphatan har'aa tajaajiltoonni iddoo kana argamu baay'een keenya iddoo tokkoo miti jechuudha. Garuu seenaa hundumaa ilaaltanii otoo garaagarri hin baasne kun waldaa akkasii keessa jira. Kaleessa akkasii tajaajilu yeroo baay'ee namoonni baay'een nama kaleessa tajaajile har'a irratti hin argatu jechuudha. Innoo waldaa keenya hin jiru har'a iddoo akkasii jira. Haa ta'u malee achitti jiraatu asaa jiraatu mana waaqayyo hojjetaa jira hojii waaqayyo hojjetaa jiru waldaa keenya keessa jiraatan jiraachuu baatan garuu nuti dadhabaniiru eessayyuu yoo jiraatan illee mootummaa waaqayyo bal'allabaa jiru jedhanii walitti nu qaban kun ergaa guddaadha. Tokkummaan ammam akka humna qabu kan agarsiisudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Gama biraatiin wanta sila dubbataa ture keessaa baay'ee kan nuti tole hojiin isin gootan kun gumaachi isin nu wajjin dadhabdeen jettanii nuuf gootan kun waan tokko nutti akeeka waan tokko nutti agarsiisa. Hojii har'a nuti hojjennuuf waaqa biraa illee guyyaa boruu badhaasa akka qabnu kan nutti agarsiisudha. Gaafuma kanaanis ergaan nuti daballee isiniif dhaamnu akkuma isin gaafa tokko gaafa lama nu wajjin dadhabdan jettanii nuuf gumaachitan kana hojii isin biyya ormaa teessanii dadhabdan shamarran biyya ormaa jirtan tajaajiltoonni obboloota biyya ormaa jiran tajaajiltan kun halkaniif guyyaa haala mijatuu fi mijanne keessa teessanii hojiin isin hojjettan kun akkuma waldaan kun har'a herregdee waan kana goote waaqayyo herregee isiniif deebisa. Jabaadhaa cimaa boru waaqayyo irraa gatii keessa hin argattu. Gatii mana waaqayyo bal'isu mootummaa waaqayyo bal'isuudhaaf har'a godhaa jirtan kana
akkuma isin yaadattanii bootan waaqayyo yaadatee guyyaa boruu isiniif godha. Ibroota boqonnaa kudhan ja'a lakkoofsa kudhan irraa lakkoofsa sana isinii dubbisaa ergaa keessanii waliin. Waaqayyo hojii keessanii fi isa jaallachuu keessan isa isin warra isaaf qulqullaa'an gargaartanii ammas gargaarutti jiraachuu keessaniin agarsiiftan hin irraanfatu hin jal'isusi. Hin irraanfatu waaqayyo gatii dadhabbii keessanii herregeetti isiniif deebisa. Jabaadhaa baay'ee isin jaallanna. Furmaata gaarii qaba. Baay'ee asirratti wanta tokko dubbachuu barbaada isaaniif wanta waadaa galu tokko ilmaanii wanti yaadu keessatti waaqayyo akkuma obboleessa keenya abdii fidee waliin nu agarsiise hunduma keessan biyya jirtan keessa waaqayyo wal agarsiisu jenna. Isa kana immoo fuula waaqaatti kadhannaadhaan isin yaadannaa mul'ata qabdaniif akkasuma yaadaaf hinaaffaa qabdaniif gooftaan eebbifama. Baay'ee akkasiin jaalannu guyyaa kanaan bartaniittu eebbifama. Wanti hin dabalu kan biraan hin jiru. Baay'ee natti tola dhugaa dubbachuudhaaf taanaan wanti ijoolleen keenya nu gidduutti hojjetan kuni seenaadha jechaadha. Seenaan immoo rimmi nyaatu hin badu jechaadha seenaan bara keessatti. Kanaaf guddaa waaqayyo isin haa eebbisu isiniin jechuun jaalladha. Mul'anni isin argattan kuni mul'ata guddaadha. Jabaadha. Ammallee waaqayyo nama dhaloota barbaadu isin haa godhu. Nama namarraa nyaate deebi'ee ilaalu, namarraa nyaate deebi'ee bira dhaabatu nama akkasii ta'uun keessan baay'ee nutti tola. Dhugaa dubbachuuf taanaan waaqayyoo garaa namaa irratti waan hojjetuu fi keessi keenya baay'ee waan isinitti gammadeef jireenya keessanii wanti guddaan akka inni ta'u amanneerra jechaadha. Waliigallee amanneerra. Kanaaf waaqayyo isin haa eebbisu, eebbifama. Baay'ee isin jaallanna, isin kabajnasi. Akkuma obboloonni keenya dubbachaa turanii gaaf tokko immoo akkuma abdii ijaaf ijatti argine wajjiniin dubbanne kan isinis isin argine walii wajjiniin dubbachuudhaaf jirra. Waaqayyo yeroo nuu kenna barri keessan eebbifamu baay'ee isin jaallanna eebbifama.